بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرت المان أرومو ككاريواني في ككاريوان الشمار كفوني بكم جرت مرتي نقاف رحمن ربي سنبر حجراتو أرومو تيقالي أرأمو فيديون كيا كارا hordoftoota chaanaalii kiyya jalatti argamtan galatooma warroonni sabskiraaybii laayikii komentii naa gootan baarakallaahu fiikum jazaa lakum khayran. Hordoftoota haliimaa aappii jalatti argamtan irra viidiyoon kiyya wanti an qabadhee dhufee faayidaa fayyaa kennaaf qabu inshaallah bi'idhnillah dawaan musababaa kan aafi'u rabbii kenna. ثم الحمد لله رب العالمين دواء هند ربي مصوبا قرين وعافي وبليون كيا وانضو فيك ياتفيا دمي أرقي بارك الله فيكم إن شاء الله ربي إنما هندها عافيو إني كوني فايدة نسامة لجون كيسان نولو إني كوني قرفة داكما في كمون داكما جتشودا فايدة نساء فيكسي وجين في زيتون وجين ولدتي لاقاني لوكو في كان جرى دبتشودا كيسمايو لوكا كينا سمنتو كان الريول كوكولا كالسي مالي ديمنو لوكا كينا جلبا كينا كان نقابا لوكا كينا كان نقبا لوكبي لوكا نتدقاما keessumayyuu yeroo qufaan nu qabee baay'ee nutti nu dhukkuba. Isa kanaaf faayidaadha. Akkuma nama hinnaa luka dibatuu kanatti miila keenya kana sirriitti sukkuumnee deemna jechuudha. Inni kun fiksiidha. Fiksii kana walitti dabalanii isa kana jechuudha. Isa kana dabalanii awwala kammuu jechuun isa kana kammuu maankaa gimmaashaa kun asitti ani godhadhee jira. Kammuu maankaa gimmaashaa kammuun jedhama. Maankaa gimmaashaa inni kun immoo isa kana girfa maxomoon jechuudha. Girfa maxomoon jechuudha. Yookiin afaan biyya keenyatti qarafaa jedhama. Qarafaa isa kana jechuudha. Daakuu isaatii jechuudha. Daakuu isaallee isinitti argisiisaa yoo barbaadan hordoftoota kiyya girfa namni hin beekne hin jiru. Daakuun isaallee kunoo isa kana kun daakuun girfaa isa kana maankaa tokko itti godhadhee jiraani. Kunoo itti godhadhee jira. Sitti naqadhee jira. Kammuun illee kunoo isinitti agarsiisuufi kammuun illee kunooti asitti naqadhee jira. Walitti godhadhee kun immoo zayituuna itti dabalama. Zayituuna bismillah zayituuna xiqqoo itti dabaltanii immoo fiksii kana itti gootanii qubaan itti gootanii itti fayyadamtanii luka keessan kana akkanatti walii laafistanii zayituuna wajjin fiksii kana itti dabaltanii jechuudha. Akkanatti kana miidhaftanii miila keessan jala dibattan jechuudha. Miila keessan kana jala dibattanii akkasii nama kaameraa kiyya namni waan naa qabu waan hin jirre isinumatti argisiisu hordoftoota kiyya xiqqoo jajjabeessaa namni zayituuna kana itti guddisee laaffise amma xiqqootti dabaleetiin jabeessuu qaba. Akka kun hinnaa kanatti jabaa ta'uu qaba. Akkana akka hinnaa kanatti jabaa godhaati dibadhaa fiksii kana itti dabalaati. Zayituuna tokko fiksii kana lama qarafaa daakamaa kanaan sadii kammuu kanaan afurii akkasii walitti dabaltanii luka keessan dibattanii kaalsii kana godhattaniitiin raftan jechuudha. Yeroo raftan dibattanii raftanii maaliifi qaama lukaa kana keessa sirriitti seenee faayidaa nu kenna inshaallah rabbiin musababaa nu haa godhu nama hundaafuu wallah fayyaa nu haa kennu. Fayyaaf nagaa rabbiin nu dhabin yoomuu oromoti yaqaaliif jajjabaadhaa irraa fayyadama waan irraa fayyadamee arge. Simmintoo kanarrallee yoo deemtan obboleeyyan yaqaalii
kaalsii malee simmintoon deemina isa kana kan luka nama qabu kooma keenya goggogsuu dhibeef nu saaxilu rabbiin dhibee hundarraa nu haa baraaru itti fayyadamaan ofii kiyyaa fayyadamee argee yoo isinitti tole asumaan jajjabeessaa baarakallahu fiikum jazaalakum khayran wanti isin hin galle yoo jiraate komantii jiran naa barreessaa naa jiraadhaa umrii dheeradhaa hordoftoota kiyya akkasii keessumaa zayituun faayidaa guddaa qaba yeroo hundaa yeroo rafnu isa kana jajjabeessinee itti dibannee rafuu qabna irraa fayyadamaa isiniin jedha waan waraanu jajjabaadhaa warroonni haarawaa chaanaala kanaaf haarawaa taatanillee gara chaanaala kiyyaa akka dabalamtan isiniin jedha warroonni dhuftan ani haa dhufu warroonni haarawaallee koottaan yaa dhufu isiniin jedha wanta isinitti tole irraa fayyadamaa barakallahu fiikum jazaalakum khayran wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh oromotii qaalii